بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله، الذي لا خير إلا دل الأمة عليه، ولا شر إلا حذرها عنهم وكان أبعد منها، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، sagantaa muraasa, ergaa muraasa waliin waan Rabbii keenya nurraa jaalatu, waan duniyaa fi akhiraa keenya tolchu, har'as jireenya gaarii nu jiraachisu, borus jireenya gaarii Rabbi biratti jannata bareedduu sana keessa akka jiraannuuf, yeroo garagaraatti ergaa fi waan Rabbitti nu dhiheessu wasiyyaa walii gochuun dirqama waan ta'eef, har'as bakka kanatti sagantaa tokko, ergaa tokko waliin akka ilaalluuf bakka kanatti argamnee jira. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد. ربي حقا نها قتمو warra haqa dubbatu, warra haqa irratti wal yaamu, warra haqa irratti wal deeggaru Rabbi nu haa taasisu. Akkuma beektan, jiini nuti keessa jirru ji'a kabajamaa, ji'a Ramadaanaatti seenuuf guyyoowwan xiqqoo booda itti seenna jechuudha. Keessummaa simachuudhaaf deemnaa jechuudha. Keessummaan kun maal nurraa barbaada? Akkamitti haa keessummeessinu? Akkamitti haa qeeballu? Akkamitti immoo keessummeessineetiin bifa keessummaan kun nurraa barbaaduun haa gaggeessinuu waan jedhu irratti ergaa walii goona jechuudha. Keessummaan kun keessummaa isin beektan, شهر رمضان المبارك, ji'a kabajamtuu, ji'a ulfaattuu, ji'a Ramadaanaati jechuudha. Jiini Ramadaan Rabbiin فضل بعض الأمكنة, garii bakkeewwaniidha garii bakkeewwaniirra caalchise. Garii awqaataadha gariirra caalchise. Garii guyyoowwaniidha guyyoowwan irra caalchise. Garii ji'aadha ji'a irra caalchise. Garii bakkaadha bakka garagaraarra caalchise. Bakka inni caalchise keessa Ardal Haramiin Makkaa bakkeewwan kaan hunda caalchise. Torban, guyyaa 7 ka torbee keessatti argamtu keessaa guyyaa Jum'aa caalchise. Ammas ji'a waggaa argamtu keessaa ji'a 12 keessaa ji'a tokko, ji'a Ramadaanaa caalchise. Nabiyyoota isaa keessaa Nabi Muhammadin عليه الصلاة والسلام caalchise. Kanaaf jiini Ramadaanaadhaa seenuuf guyyaa muraasatu naafa. Maal fakkaan? Akkamitti qophaa'aa jirra? Maal maal haala mijeessannee waan keessummaan kun nu barbaaduu fi nurraa barbaaduun akkamitti qophaa'aa jirraa, akkamitti immoo dabarsina isa jedhu ilaalla jechuudha. Salafoonni رضوان الله عليهم أجمعين ji'a Ramadaanaa itti seenuudhaan ji'a lamaan dura, akka gariin salafoota haasa'anitti, ومن السلف, salafoota irraa warra ji'a 6 Ramadaana soomanii, يسألون الله عز وجل أن يتقبل منهم, akka Rabbi isaan irraa qeebalu warra Rabbitti booyutu jira. Ramadaana ji'a 6 soomamee dabre booda immoo, akka Rabbiin ji'a 6 Ramadaana ta'an immoo isaan qaqqabsu, ji'a 6 ta'an immoo du'aayii warra godhantu jira. Rasuuli Rabbi عليه الصلاة والسلام akkuma hundi keenya beennu hadiisa sahihaa keessatti, اللهم بارك لنا في رجب وشعبان, yaa Rabbi keenya barakaa nu godhi ji'a kabajamtuu bareedduu ji'a Rajabaa fi Shacbaana keessa barakaa nuuf godhi, ji'a Shacbaan, ji'a Ramadaanaatiin immoo nagayaan ittiin nu gahii jedhan Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Akkasuma salafoonni keenya jiini Rajaba keessa, jiini Rajabaadhaa duumessa jedhan. Jiini Shacbaanni yeroo dhufu immoo yeroo itti duumessi wali qabatee roobuudhaaf yeroo inni itti qophaa'uudha jedhan. Jiini Ramadaanaa immoo roobicha jedhan. Kanaaf ji'a kana keessa, ji'a Ramadaanaa amma nuti seenuuf deemu kana keessa, qophiiwwantu nurraa barbaachisaa jechuudha. Inni jalqabaadhaa ji'a kana beekuudha. Jiini Ramadaanaadhaa. Ramadaana, soomanni Ramadaanaadha ruknii Islaamaa keessaa tokkotu nutti dhufaa jira isa jedhu beekuudha. Inni lammaffaadha, jiini Ramadaanaa kun Rabbitu Qur'aana keessatti nurratti waajibeessee nurratti karaa godhe. Akkuma aayata hundi keenya dhageenyu beennu, yaa ayyuha alladhiina aamanu kutiba alaykumus siyaam. Yaa warra Rabbitti amantan, siyaamni waajiba isin irratti godhame nuun jedha jechuudha. Ji'a Ramadaanaa kana Rabbitu waajiba nurra godhe. Akka nuti beelofnu, akka nuti dheebonnu, akka nuti dadhabnuuf otoo hin ta'in, akka warra kanaan duraa irratti illee dirqama goone isin irratti soomana dirqama goone, la'allakum tattaquun, akka sodaa Rabbii argattanuuf jechuudha. Rabbiif soomuun keenya, agabuu ooluun keenya, midhaan irraa fagaachuun keenya, shaawaa keenya irraa fagaachuun keenya, dhugaatii irraa fagaachuun kan keenya waa tokko isaaf godheeti miti. Rabbiin hundi keenya qalbiin keenya alaa atqaa qalbi rajulin, irra sodaataa qalbii akka qalbii Nabi Muhammad alayhi salaam yoo taane Rabbiin waa hin fayyanu. Yoommoo alaa afjari qalbi rajul, akka qalbii jal'ataa shayxaana sanaadha yoo taane immoo Rabbiin waan miidhu hin qabnu jechuudha. Soomanni kun kan barbaadameef la'allakum tattaquun, akka isin sodaa Rabbii argattaniidhaaf. Wahaadhi siyaam, soomanni kun hadafni isaa guddaan taqwaa fiduudha jechuudha. Sodaa Rabbii fiduudha jechuudha. Sodaa Rabbii jechuun miftaaxu daari sa'aada. Bantuu biyya milkiiti jechuudha. Miftaaxu rizq, bantuu rizqiiti jechuudha. Duniyaatti namni ilmii barbaade, barnoota waan baratuun galma gahuu barbaade, sodaa Rabbii kan isarraa beekamu, kan isarraa barbaadamu. Wattaqullaha wa yucallimukumullah. Namni rizqii barbaade sodaa Rabbiiti kan isarraa eegamu. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Namni rizqii barbaade Rabbiin haa sodaatu, Rabbiin faraja jireenya isaatiif isaaf godhaadha. Ramadaanni kan inni Rabbiin nurratti karaa godheef akka nuti beelofnu, waa dheebonnu, dadhabnu utuu hin ta'in, akka nuti ji'a Ramadaanaa kana keessa sodaa isaa argannee duniyaa fi akhiraa keenyatti milkoofnuudhaaf. Ilmii barachuuf beekumsa. Duniyaa argannee rizqii gaariitti bahuuf sodaa Rabbi. Beekumsa argachuuf sodaa Rabbi. Akhiraatti milkaa'uuf sodaa Rabbi. ولدار الآخرة خير للذين اتقوا. Daarul aakhiraan, gandi boodaa sun kan isiin gaarii biyyaa taatuuf warra Rabbi sodaatuufi jedha jechuudha. Kanaaf soomanni kun Rabbitu karaa godhee wannoowwan amma jenne kana daangaa Islaamni kaa'eetiin akka soomnu nu taasifame jechuudha. Kanaaf sooma kana Rabbi nu haa laaffisu. Soomana kana keessa qabxiiwwan nu barbaachisan waanuma muraasa waan tokko tokko kaa'uun barbaachisan. Awwal hamasaa qabxii 10 gaggabaabduu namni hundi fahamuu qabu, bakka jirutti walii dabarsuu qabu, ji'a Ramadaanaa kana keessa waan barbaachisan waliin kaasna. Inni jalqabaadha, jiini Ramadaanaa kana gaafa dhaqneetiin irra seennu, an nastaqbilahu bihamdillaahi azza wa jal. Rabbiin faarsuudhaan Ramadaana kana simachuudha. An ballaganaa shahra Ramadaan almubaarak. Ji'a Ramadaanaa, ji'a kabajamtu, jaalatamtu, ji'a waa hundaan filamte kana ka booda irraa haasofnu kana, wannoowwan kun hundi wali qabameef kana, ji'a Ramadaanaa kana Rabbii nu qaqqabsiise galata galfachuudha kan nurraa barbaachisu jechuudha. Ji'a Ramadaanaa wanni galateeffannuuf maal jennaan, yeroo itti gabaan dhaabatu keessa nama gabaa dhaabatu ta'uu keenyaaf jechuudha. Gabaan dhaabatu kun maal jennaan, daldala nigdii tijaaratan lan tabuur. Yeroo nigdii itti kisaaraa hin qabne nagadamu, yeroo itti nagadamu waan ta'eedhaaf inni jalqabaadhaa Rabbiin faarsuu qabna jechuudha. Ni'maa Rabbiiti Ramadaanaan kan nu gahe. Meeqatu addunyaa kana waggaa darbe saamuu ma'naa waqaamuu ma'naa, Qur'aana nu waliin qara'anii, taraawiyaa nu wajjin dhaabbatanii, soomana nu wajjin soomanii, ciidii nu wajjin baasanii ashaqanii, kam min unaasin waaraahum turaab. Nama meeqatu jira nama biyyoon irra deebite jechuudha. Rabbiin tokkoffaanuu nama Ramadaana gaheetiin umrii keenya keessa, umrii akhiru zamaan yeroo akkana gabaabbattu kana keessa nama Ramadaana gahee soomee nu gochuu isaatiif Rabbiin galateeffachuu qabna. Kun ni'maa Rabbiiti. وما بكم من نعمة فمن الله. Ni'maan kamiyyuu isin irratti taate, kan har'a isin irra jirtu, umrii keessan keessatti barakaa godhee guyyaa Ramadaanaa tokko isin waffaquudhaaf, ni'maan kun hunduu eenyurraa argamte jennaan, Rabbi irraa argame jechuudha. Kanaaf Rabbiin immoo waan nu oole kana irratti faarfamuu barbaada. Garbeettan isaatiif ni'maa oole kana keessatti faarfamuu barbaada. ولذلك أول ما نقرأ، أول ما نفتتح به الصلاة، واني أولا صلاة تنبنن سورة الفاتحة. أول آية نقول الله أكبر جنة، افتتاحها إيقا قراني الحمد لله رب العالمين جنة يجون. الحمد لله رب العالمين. Rabbii caalamaatiif faaruunii fi galanni isaaf haa tayu jenneetiyyi Rabbiin galateeffanna jechuudha. Galatni kun ji'a Ramadaanaa kanatti immoo Rabbitti ittiin nu gahe jechuudha. Maaliif? Rabbiin ni'maa nutti tole, ni'maa garagaraa nutti haasa'eet, wa in ta'udduu ni'mata Allaahi laa tuhsuhaa. Yoo ni'maa Rabbii ofirratti lakkooftan, hamma maal jennee kaanee otoo haasofne, otoo mee waan Rabbi nu oole jenneeti lakkoofneetiin hin fixnu jechuudha. Ji'a Ramadaanaa kana nu qaqqabsiisuun isaa ni'maa isa guddaa tokkodha jechuudha. Nabi Rabbi alayhi salaam, man asbaha minkum mucaafan fi jasadii aaminan fi sirbihi cindahu quutu yawmi ka'annamaa hizat lahu dunya bihadhaafiriha. Nuti har'a ni'maa Rabbii gaafa jedhamu waanuma xixiqqoo ilaallee akka waan ni'maan isaa, qananiin isaa kun nurra hin jirreetti of ilaalla jechuudha. Laysa kadhaalik. Ni'maa Rabbii jechuun nuti qe'ee keenyatti gaafa ganameeffannu nagaadhaan, qe'een nuti itti ganameeffannu, ilmaan keenya mana barnootaatti erguudhaaf, ofii gadi baanee daldala keenya daldalachuudhaaf, diinii keenya kaddamachuudhaaf, waajibaata Rabbii masjiidatti geessisuudhaaf naannawa keenyatti nagaa taanaan, mu'aafan fi jasadii, qaamni keenya nagaa taanaan, qaamni keenya kun nagaa ta'u ni'maa Rabbiiti. Har'a ija keenya nuu kenne, ni'maa kana qofa, ni'maa ijaa qofa deebisnee hin fixna. Har'a odoo har'a mana keenyatti waan ibsaan ittiin lakkooftu qoxaarii otoo galchine ji'atti biilii isaan nutti dhufa. Kun gaafa eega dhalanneeti ni'maa Rabbiiti jechuudha. Kanaaf Rabbi itti faarfamuu barbaada, itti faarfamuutu isaaf mala. Aafiyaa qabaanne, qe'ee keenyatti nagaa taane, nyaata ganama tokko guyyaa tokko ittiin oollu yoo qabaanne akka waan duniyaan itti walii nuu geesseeti jedha Rasuulli alayhi salaam. Kanaaf Rabbiin ji'a Ramadaanaa kana yeroo ittiin ulaa Ramadaanaa kanarraan nu gahu, awwal maa nastaqbal bii shahr Ramadaan, wanni jalqaba ittiin jalqaba ji'a Ramadaanaa kana ittiin simannee taqabballu, Rabbiin aafiyaadhaan qe'ee keenyatti nagaadhaan waan itti faxarree itti soomannu qabaannee Ramadaanaan nu gahuu isaadha. Alhamdulillaahi rabbil caalamiin jechuu qabda jedha. Ammas alhamdulillaahi rabbil caalamiin. Rabbi warra soomanee immoo itti fayyadamee milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Kanaaf hamdiin, ni'maan hamdii gochuun, waan itti qaqqabuu kan keenya kana galateeffachuun ni'maa Rabbii akka dabalan. La in shakartum la aziidannakum, yoo na galateeffatan isiniin dabala jedha Rabbiin. Yoo Ramadaana baranaa Rabbiin garii namaadhaa kabriitti fudhate, garii namaadhaa dhukkubsataa godhee siree gubbaarratti hambise, garii namaadhaa hospitaalatti hambise, garii namaadhaa karaarratti hambise, garii namaadhaa bahara keessatti hambise, rakkoo meeqa keessa baase, nuuf, anaaf isiniif, nama kana dhagahuu fi ilaalu hunda nagaadhaan ulaa Ramadaanaarraa nu gahuu isaatiif, la'in shakartum la aziidannakum nu jedhe. Yoo isin kana na galateeffatan, kabaranaa yaa Rabbii keenya nagaan nu geesse, alhamdulillaahi rabbil aalamiin yoo jettan, yoo isin na galateeffattan isiniifan dabala, yoo ni'maa kiyya diddanii kafartan immoo adaabni kiyya, qixaaxni kiyya hamaadha jedha. Kanaaf awwal maa nastaqbal bihi shahr Ramadaan almubaarak, ji'a kabajamtu jaalatamtu kana wanni jalqaba ittiin simannu alhamdulillaahi rabbil aalamiin jechuudhaani. Warra dhagahin nama fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Faasil qasiir wa na'uud, turtii gabaabduu walitti deebinaa. Jazaakum allahu khayra aljazaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota keenya، بارك الله فيكم. كنا نتحدث كيف نتعامل مع شهر رمضان المبارك. Ji'a Ramadaanaatii wajjiniin akkamitti akka dabarsinuu fi akkamitti akka simachuu qabnu, maal akka qophaa'uu qabnurra haasa'utti jirra jechuudha. Nuqxaa yookaan hamasaa 10 qabanne keessaa tokko hamdii Rabbiiti jenne. Rabbiin galateeffachuudha jenne, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Inni lammaffaadha, ji'a Ramadaanaa kana liyakun Ramadaanuka fursatan littaghyiir. Ramadaanni baranaa ati soomtu, ayyoon na laaltu, aabboon na laaltu, dargaggeessi na laaltu, dargaggeettiin sagalee kana yookaa sagantaa kana hordoftan, ji'a Ramadaanaa baranaa kana ji'a taghyiira yookaa keessa jijjiiramnu godhachuu danda'uutiin qabna. Jijjiiramni guddaan nurraa barbaachisu inni jalqabaadha, al-ibticaadu an il-macsiya. Waffaqana Allahu wa iyyaakum. Hunduma keenya Rabbi nu haa waffaqu, macsiyaa irraa fagaachuudha. Jiini Ramadaanaadha ji'a jijjiiramni namaadhaa keessa argamudha. Iimaana keenya keessatti jijjiirama arguu qabna. Akhlaaqa keenya keessatti jijjiirama arguu qabna. Jireenya keenya keessatti mu'aamalaata akkaataa namaa wajjin dalagnu hunda keessatti jijjiirama argisiisuu danda'uu qabna. Warri saayikolojiidhaa waan jedhan, dubbiin tokko yookaan dalagaan tokko guyyaa 18 haga 21 yoo aadeffatame amala ta'a jedhan, behavior ta'a jedhan. Amala namaa ta'a jedhan. Ramadaana guyyaa 30 soomnaa, hammam tokko Ramadaanni kun nu jijjiira, maal jijjiiramuun qabaa isa jedhu of ilaaluu danda'u qabna jechuudha. فكم منا, nurraa meeqaan meeqattu haraamatti, fawaahishatti, waan bakka hin malletti, waan bakka dhaabachuu hin malle meeqatti kufneetiin jiraachuu dandeenya jechuudha. Jiini Ramadaanaa kun jalqaba wanni inni nurraa barbaadu تغيير واقعي qabatamaan jijjiiramuu danda'udha. Nuti rakkina himanna. Imaana, rakkina imaanaa, rakkina ekonomii, rakkina jireenyaa, rakkina naannoo, wannoowwan garaagaraa hima. Wannoowwan kun hunduu jijjiiramuudhaaf nuti jalqaba jijjiirama argisiisuu qabna. Rabbiin Qur'aana keessatti wanni inni إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Rabbiin ahwaala ummata tokkorra jiru isaan irraa hin jijjiiru hamma isaan waan lubbuu isaanii irraa jijjiiranitti nuun jedha. Kana jechuun ni'maa ummanni kun keessa jiru irraa jijjiiree niqmaat yookaan qixaaxatti isaan irraa hin jijjiiru jechuudha. Yookaan immoo ahwaala badaa fokkataa ka isaan ofirraa jijjiiruu barbaadan isaan irraa hin jijjiiru hamma maaliitti jennaan, hamma isaan of jijjiiran ittiin nuun jedha jechuudha. Nuti of jijjiiruudhaaf qophaa'uu danda'u qabna. Jiini Ramadaanaatiin dura haraama keessa ture. Ji'a Ramadaanaatiin dura waan Rabbi nurraa hin jaalanne hojjetu ture. Amma Ramadaanni keenya iftitaaxiinsaa بعد الحمد, eega Rabbiin faarsinee itti seenne booda, jijjiiramaaf of qopheessuutiin qabna jechuudha. Jijjiirama akkamii jennaan, أول wanni nuti jijjiirrachuu nurraa barbaadnu وداعا للمعاصي والمنكرات. Waan hamaa fi ajaa hundaan nagaatti jechuu danda'uti qabna jechuudha. Rabbiin tawbaa nurra barbaada. Tawbaan kun immoo jijjiiramni amala keenya keessaa argamuu qabu tokkoffaan tawbaadha. Rabbi irratti deebi'uudha. Rabbiin tawbaa nurra gaafata. Otoo nuti waan haraama keessatti, otoo nuti ribaa keessatti, otoo nuti khamrii keessatti, otoo nuti fawaahisha keessatti kufneetiin jirru, akka nu sanarraa jijjiiramnee tawbaa goone isatti deebinu nu gaafata jechuudha. قل يا عبادي nuun jedha jechuudha. Rabbiin Qur'aana suuraa Zumar keessatti قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Jedhi yaa Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم, ummata kee kanaaf yaamicha godhi, yaa garbeettan kiyya jedha Rabbiin. يا عبادي, yaa garbeettan kiyya jedha. Odoo ati haraama keessa jirtu, odoo ati waan fokkataa keessa jirtu, odoo ati waan Rabbiin hin gammachiisne keessa jirtu, Rabbi garuu garbicha koo jedhee si waamu jechuudha. هذا من رحمة الله عز وجل. Kun qananii Rabbiiti, rahmata Rabbiiti jechuudha. Odoo namaati waan tokko yoo ati balleessite mana hojii isaatii si ari'a yookaan si adaba yookaan miindaa sirraa kuta jechuudha. Rabbiin garuu otoo ati munkaraata gurguddaa keessatti kuftee jirtu, yaa garbeettan kiyya siin jedha jechuudha. Garbeettan isaa ta'uu sirraa hin mulqu jechuudha. يا عبادي, yaa garbeettan kiyya, الذين أسرفوا على أنفسهم, isaanan lubbuu keessan irratti daangaa dabartan, بفعل المعاصي والمنكرات, waan Rabbi isin dhowwe, waan an isin dhowwe hojjechuudhaan, waan Rabbiin immoo isin ajaje irraa fagaachuudhaan, warri waan hamaa dalagdan daangaa kiyyatti as naa deebi'aa jennuun jedha Rabbiin jechuudha. فرصة هذه, fursaan guddaan immoo itti jijjiiramni amalaadha, jijjiiramni haraama irraa fagaachuudha, jijjiiramni ta'uu baa argamu ji'a isa kana keessa jechuudha. Ji'a Ramadaanaa amma keessa seenuu deemnu kana keessa jechuudha. Rabbiin itti aansee الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله, رحمتك يرى garaa hin muratinaa jedhe jechuudha. Rahmata kiyyarraa garaa hin muratinaa, abdii hin muratinaa jedhe. Namni tokko tokko yani wanjala isaadhaa yeroo hojjetu hin xiqqeessa, yeroo dhiifama Rabbii, waa'ee dhiifama Rabbii ta'uu itti guddata jechuudha. Akkamitti an kana godhe, sana godhe, waan amma na gahu dalage, akkamitti Rabbii naa dhiise jedha jechuudha. سبحان الله, Rabbiin bar غفور رحيم, dhiisaadha, irra darbaadha, garbeettan isaatiif immoo akkaan dhiisaadha jechuudha. Jiini kun gaafa asa deemu immoo irra garbeettan isaatiif dhiisaadha jechuudha. Jiini Ramadaanaadha ji'a keessa jijjiiramnu tawbaa goonee waan kaleessa dalagaa turre irraa gara Rabbiitti, gara khayriitti jijjiiramnudha jechuudha. Kanaaf Rabbiin toobadhaa, gara kiyya deebi'aa, garaa hin muratina. Sunuu wanni Rabbiin nu dhaame itti aansee Qur'aana kana keessatti أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله. Lubbuun tokko jechuu seetiin dura maal, yaa حسرة, yaa badii kiyya, wannan karaa Rabbii keessatti balleesse jettee guyyaa fuula Rabbii isiin dallanuu, isiin gaafa fuula Rabbii nadaamaan itti seenurra, gaabbiin guddaan keessaa hin bahamne, kan waa hin fayyanne itti seenurra har'a jijjiirama. Namni amalli kee bade, namni kaleessa mana khamrii dhaabbattu, amma amala kee jijjiiruudhaaf of qopheesse. Namni kaleessa awqaata Rabbii, salaata, ibaadaa, abbaaf haadha keetti jallatte, kana hunda of sirreessuudhaaf taghiiraaf of qopheesse. Namni kaleessa. Waan haraama irra teessee kwaasii ilaaluutti salaata Rabbii dabarsitu. Namni kaleessa mana khamrii dhaabattu, namni kaleessa mana fawaahishaa dhaabattu hundi har'a taghyiira ji'a Ramadaanaa kabajamtuu kana keessa of jijjiirtee bakka gaarii tokko irratti argamuudhaaf of qopheessuu danda'uutiin qabda jechuudha. Taghyiirri immoo kan inni argamu, of jijjiiruun kan inni argamu yoom jennaan, gaafa namni socho'edha jechuudha. Kanaaf Rabbiin of jijjiiruudhaaf akka qabnu, an taquula nafsun yaa hasrata alaa maa farattu fi jambillah, karaa Rabbii keessatti waan an dogoggore yaa badii koo jette jechuudha. Namni kaleessa akka nama sinii kaase amalli kee, akhlaaqni kee bade, bakka hin taane oolte, gwaaddenyaa hin taane wajjin oolte, har'a of sirreesse. Ramadaan shahru taghyiir. Ramadaanni ji'a of jijjiirani. Ramadaanni liyakun sawmuka wa yawmuka, guyyaan kee, soomanni kan kee isa kaleessaa caalaa jijjiirama argisiisutti qabda. Ijoolleen keenya baay'een wanni irraa jijjiiruu nu gaafatu, akkuma amma haraamaa fi fawaahisha qabaa'iha jenne, namoota hin malle, duniyaa fi akhiraa keenya hin malle irraa of jijjiiruun amma jechuudha. Gwaaddenyaa saahiboota hin malle irraa of jijjiirree karaa Rabbii keessatti deebi'uun amma jechuudha. Namni ji'a Ramadaanaa keessa Qur'aanatti saahibome, namni ji'a Ramadaanaa keessa of jijjiiree, akhlaaqa isaa jijjiiree, of bareechee, of sirreesse, jijjiirama kana irratti cichee kabachuudhaaf amma ji'a Ramadaanaa kana keessa azmiidhaan, murannoodhaan of jijjiiruudhaaf of qopheessuu qaba. Jijjiiramni immoo kan argamu qophaa'uudhaan, socho'uudhaan malee achuma teenyee ay otoon imaana godhadhe, ay otoon waaddanyaa ajaa kana fagaadhe, ay otoon kana gochuu dhabaadhe otoo hin ta'in, qabsoo lubbuudhaa wajjiniin godhamudha jechuudha. Qabsoo lubbuudhaa wajjin godhamu immoo yoomillee ilaa an yaritha Allahu al-arda wa man alayha, haga dachiiniif samii kana Rabbi dhaalee cabsee balleessee nuun arda al-mahsharitti walitti qabutti siraa'iin jira jechuudha jijjiirama keessatti. Rabbiin kanaaf wajaahidu fillaahi haqqa jihaadihi, qabsoo isinirraa barbaachisu godhaa of jijjiira. Rabbiitu isin filate nuun jedha jechuudha. Qabsoon kun al-ijtihaadu ma'a nafs, lubbuudhaa wajjin ijtihaada gochuutu jira. Al-ijtihaadu ma'a al-munaafiqiin wal hamishiin, warra nifaaqa, warra diinii kana balleessu wajjiniin qabsoo ati gootutu jira. Nafsiyyaadhaa wajjiniin, gwaaddanyaa hin mallee wajjin, naannoo jiraattu kanaa wajjiniin karaa haqaarra, diiniirra jiraattee cehuudhaaf qabsoo si barbaachisa jechuudha. Rabbiin kanaaf wajaahidu fillaahi haqqa jihaadi, qabsoo gochuu qabda jechuudha. Har'a nuti dadhabaadha. Qalbiin keenya dadhabaadha. Beekamaadha kun. Rabbiin immoo nurraa kan inni barbaadu bakka sanatti akka nuti cabnee xiqqaannee turru otoo hin ta'in, bakka sanarraa jijjiiramnee bakka gaariitti, bakka sadarkaa gaariitti akka nu argamnu nurraa barbaada. Kanaaf jijjiirama guddaa nurraa barbaadamu ji'a kana keessa, ji'a Ramadaanaa kana keessa, amma haraamarraa jijjiiramuu, gwaaddanyaa mallerraa jijjiiramuu, bakka hin mallerraa jijjiiramuu, kaayyoo ofii waan duniyaa fi akhiraa ofii safaasifa hin taane, waan gaddeebii ta'an hundarraa jijjiiramuun amma nu barbaachisa jechuudha. Dargaggeessi, namni aqlii qabu, bara har'aa kana keessa waan isaaf hin malle, li'amri laa yanfa'uhu fi diinihi walaa fi duniyaa, waan diiniif duniyaa isaatiif hin malle hundarraa of jijjiiree gara khayriitti of jijjiiruuf war Ramadaanu fursa, jiini Ramadaanaa fursaadha. Kanaaf of haa jijjiirru, warra jijjiiramaaf qophaa'u Rabbi nu haa taasisu. Jazaakumullahu khayral jazaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.